Dhuga ba'umsa faarfataa Salamoon Alamuu kutaa lammaffaan walitti deebinee jirra. Miidiyaa keenyaaf haaraa kan taatan sabskraayib gochuu hin dagatiina. Waaqayyoo kakuu guddaadhaan akkan dhaladhu godhe. Seexanni garuu akka Waaqayyo kakuu narraa qabu waan bareef xinnummaa kootti utuun hamaaf gaarii adda baafachuu hin jalqabiin otoo afaanni koo hiikamee dubbachuu hin jalqabiin ganamaan ariifatee karaatti na hambisuuf waan tokko godhe. Egaan yeroo sana baadiyyaattan dhaladhe waan ta'eef bara sanas akka ammaa manni qorqoorroo baadiyyaa keessatti hin babal'anne ture. Manni keenya mana citaadha. Haati koo na bukkee sireerra ciifte turte. Mucaa reefuu ji'a 3 waanan tureef. Mana keenya gajjallaa muka qilxuu guddaa tokkotu jiras ture. Waan nama dhibu mukti kun karaa mataansaa gadi jedhee jiru karaa mana keenyaatti otoo hin taane karaa bowwaa isa jala jirutti ture. Garuu guyyaa sana mukti kun narratti jiguuf hundeensaa fottoqee uursaa gara mana keenyaatti dhufe. Isa booddee abbaan koo na'ee yoo mucaa kanaaf haadha isaa dhiisee jalaa baqadhee bara jireenya koo hundumaa gaddaa nafa jedheetu lafa anee fi haati koo ciifnutti dhufee na baasuuf yaalii godhe. Isaa yaalii irra jiru mukicha dursee dameen mukasaa guddaan dhufee utubaa lafa nuti ciisaa jirru bukkeen dhufee lafa keessa galee utubaa sana lafa nuti jirrurraa ol qabee dhaabe. Isa booda mukichi guutummaan guututti dhufee mana keenya irratti jigee mana keenyas ni diige. Waan isin dhibu lafa nuti ciisaa jirru qofaatu utubaan damee lafa keessa galee sanaan nurraa ol qabamee hafe. Isa booda haati koof abbaan koo anis manicha waliin awwaalamuu oollee jiraanne. Sana booda namoonni nutti yaa'anii nurraa diiganii fayyaa keenya achi keessaa baane. Waaqayyo oolchaadhaa fi of kolchaadha. Isatu na oolcha malee guyyaan sun anaaf maatii koof guyyaa xumuraa ture. Waaqayyo isa yeroo malee hudhaatti na hambisuuf ture sana haala kanaan qaanessee hunduma keenyas oolche. Ammas garuu qorumsi abdii kutachiisaan tokko ni dhufe. Maaltu ta'e laata? Kutaa keenya isattaanu kutaa 3ffaa irratti qabannee isiniif dhihaanna. Miidiyaa keenyaaf haaraa kan taatan sabskraayib, laayik, sheer gochuu hin dagatiina. Kun miidiyaa keessan Gonfoo Miidiyaadha. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Eebbifamaa. Shaaloom.